Harka fuunee jirtu hordoftootaa fi daawwattoota Aanolii Global Media oduu guyyaa irraatiif qopheeffanne qabannee dhiyaannee jirra. Oduu irraa wajjin anjaatanii abdii. Magaalaa Finfinnee dabalatee naannolee biyyattii guutuutti duulli qulqullinaa marsaan lammaffaan gaggeeffamaa oole. Magaalaa Finfinnee dabalatee naannolee biyyattii guutuutti duulli qulqullinaa lammaffaan gaggeeffamaa oole. Magaalaa Finfinneetti muummee ministeeraa Dr. Abiy Ahmad, itti aanaa pirezidaantii naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa, itti aanaa kantiibaa magaalaa Finfinnee Injiinar Takkalaa Uumaa dabalatee qaamoleen hawaasaa adda addaa sagantaa qulqullinnichaa irratti hirmaatanii jiru. Jiraattonni duulicha irratti hirmaatan dhaadannoowwan sanyummaan balaaleffadha, waloomanan kabaja magaalaatti yanan qulqulleessa jedhanii fi kan biroo qabachuun hirmaatanii jiru. Injiinar Takkalaan jiraataa magaalaa Finfinnee ta'uun qulqullina ta'uu jiraattonni gochaan agarsiisan jedhan. Hirmaannaa taasifameefis galateeffatanii jiru. Oduma wal fakkaatu waamicha duula qulqullinaa biyyoolessaa marsaa lammaffaa muummee ministeeraa Dr. Abiy Ahmad dabarsan irratti abbootiin amantaa Baalee Gobbaa qulqullinni jalqabaa keessa ofii irraa eegalechuun uummataaf ergaa dabarsan. Godina Baalee magaalaa Gobbaa fi Roobeetti jiraattotaa fi qaamoleen garaagaraa balfa xuraa'aa dhangala'aa fi gogaa magaalaa keessaa qulqulleessaa oolan. Akkuma qulqullinni qaama keenyaa eegnutti magaalaa keenya miidhagduu fi hawwattuu gochuuf qulqullina magaalaa keenyaas eeguuf yoomiyyuu hojjechuu qabna jedhan. Kana malees keessoo keenyas ilaalcha badaa fi faallaanuu fi biyya keenyaaf hin tollerraa qulqulleessuuf qabnas jedhanii jiru. Duulli qulqullinaa walii wajjinii godhamu kun walitti dhufeenya keenya keessatti jibbaa jaalalaan garaagarummaarraa tokkummaan ijaaramu keessatti bakka guddaa qabas jedhanii jiru. Duulli qulqullinaa kun Oromiyaa magaalota garaagaraa kan akka Jimmaa, Amboo, Dukamii fi kanneen biroo keessattis gaggeeffamaa ooleera. Ogeeyyii fayyaa naannoo Tigraay waliin haala yeroo irratti mari'atame. Ogeeyyiin fayyaa naannoo Tigraay mariisafaman. Marii kaleessa gaggeeffame kana hoogganaan itti aanaa pirezidaantii naannoo Tigraay Dr. Dabratsiyoon Gabramikaa'el waltajjicha irratti ogeeyyiin fayyaa hooggansi biiroo fayyaa naannoo Tigraay fi qaamoleen dhimmi isaan ilaallatu hirmaatanii jiru. Dr. Dabratsiyoon gaaffii damee fayyaa irratti ka'u furuuf mootummaan xiyyeeffannoodhaan kan hojjetu ta'uu ibsanii jiru. Ogeeyyiin fayyaa caamsaa 3/2011 muummee ministeeraa Dr. Abiy Ahmad wajjin eega mari'ataniin booda rakkoo fi gaaffii damichaa furuuf sadarkaadhaan mariin akka gaggeeffamu kallattiin kaa'amuun ni yaadatama. Ministeerri saayinsii fi barnoota olaanoo barattoonni ogummaa fayyaa barnoota isaanii addaan kutan gara barnoota akka deebi'an yaamicha dabarse. Gabaasa guutuuf Tolchaa Huseen. Wiixataa eegalee barattoota ogummaa fayyaa barnoota isaanii irratti hin argamne irratti tarkaanfiin kan fudhatu ta'uu ministeerri saayinsii fi barnoota olaanoo beeksise. Barattoonni waggaa xumuraa intarnii fi ispeeshaalistiin yuunivarsiitiiwwan muraasa muummee ministeera Dr. Abiy Ahmad waliin yoo mari'atan gaaffii kaasaa turaniif deebiin laatamaa jiraachuu ministeerichi beeksiseera. Gaaffilee deebii hin arganne adda baasuun furmaata laachuuf ammoo gareen qorannaa 4 hundaa'ee hojjechaa jiraachuu ibseera. Yaa ta'uutii barattoonni yuunivarsiitii muraasa barnoota isaanii adda kutan jiraachuu ministeerichi ibseera. Kun ammoo gonkumaa fudhatama akka hin qabaanne hubachuudhaan barnoota isaaniitti akka deebi'an waamichi dhiyaateera. Barattoota wiixataa kaasee barnoota isaanii irratti hin argamne irratti seera barnoota dhaabbilee isaan itti barataniin tarkaanfiin kan fudhatamu ta'us yaadachiisan. Yaa'in nageenyaa Sumaalee, Affaarii fi Hararii magaalaa Hararitti taa'amaa jira. Yaa'in nageenyaa Somaalee, Affaarii fi Hararii magaalaa Hararitti taa'amaa jira. Yaa'icha haasaadhaan kan saaqan pirezidaantiin naannoo Hararii obbo Ordiin Badrii Itoophiyaa biyya sabaa fi sablammoota uummattoota ta'uu ibsanii baha biyyattiitti ammoo calaqqeen sun akka sirnaan mul'atu kaasanii jiru. Obbolummaan saboota akka jabaatu hojjetamuu akka qabu eeranii waan kanaan faallaa ta'e qolachuu irratti tumsaan hojjechuu akka barbaachisu ibsan. Rakkoolee mudatan maraaf osoo hin jilbiinfatiin nageenya waaraa dimokiraasii wabii qabuu fi misooma milkeessuuf tumsi barbaachisu dhaaman. Rakkoolee nageenyaa fi walitti bu'iinsaa mudatan aadaa ummataatiin tasgabbiin hiikuu fi olaantummaa seeraa kabachiisuun murteessaa ta'uu eeran. Yaa'icha irratti pirezidaantonni naannolee sadanii hooggansi federaalaa abbootiin amantaa jaarsoliin biyyaa hirmaatanii jiru. Oduu ispoortiitiin dorgommii Daayimand Liigii guyyaa kaleessaa biyya Chaayinaatti gaggeeffame irratti atileetonni Itoophiyaa injifannoo galmeessisan. Tolchaa Huseen waan qindeeffate qaba.
Dorgommii Diamond League guyyaa kaleessaa Chaayinaa Shaangaayitti gaggeeffameen Itoophiyaanonni injifatan. Dorgommii meetira 5,000 dhiiraan atileetonni Itoophiyaa sadarkaa tokkoffaa hanga sadaffaa ba'uudhaan mo'ataniiru. Yoomiif qajeelchaa daqiiqaa 13 sekondii 4 fi maayikiroo sekondii 16 tokkoffaa ba'uun xumureera. Salamoon Barraagan ammoo daqiiqaa 13 sekondii 4 fi maayikiroo sekondii 71 lammaffaa ba'eera. Atileet Hagos Gabrahiwoot daqiiqaa 13 sekondii 13 fi maayikiroo sekondii 81 sadaffaa ba'eera. Dorgommii meetira 1,500tiin dubartoonni ammoo atileet Gadaaf Tsaggaayee lammaffaa baateerti. Egaan daawwattootaa fi hordoftoota keenyaa kabajamoo oduun guyyaa irraatiif isiniif qabannee dhiyaanne kan hanga ammaa daawwataa turtanidha. Oduu fi qophiilee keenyaa afaan biroo wajjin turtii gaarii isiniif haa ta'u. Du musst das bitte nach.